Uummanni keenya hedduun kun gowwaadha ilmaan isaatuu baafatu hin beeku ta'eetuma gartee afaan bana beela keessa taa'aa Ilma jedhanii namaa jiran. duratti gawwaa fakkaadhu. Ilma namaa Garuu duratti gawwaa gooliin fakkaadhu. takka dhageessaa gooliin takka darbamte isaan kirkir goote jechuudha. Takkittiin akka dachii goote na Isaan gargaara. kirkir goote garuu gaafa gartee gooliin lammaffaa darbamte. Bakka itti dhaabbate siimuu gooliin juwaan Manni kun gartee jubaan gadi citeeti hudduun gara gubbaatti mataan kara jalatti deebi'ee Gooliin takkittiin waan fidde siimuu awwala juwaadee irra meerattee meerattee juwaadee irraa kuttee firii irra meerattee caalaa irra dhaabbatte. Gooliin takkittiin lamaffaan waan isaan godhuu ta'isu ni arkan. Mee sanis hin dhageessaa mee gurbaan maammee jedhan sanis jaartuma tiyya ifiifuu nama maraatee gartee ilmaanii fi mana dhabee gartee naanillee adda bahee taa'u kana asii fuudhee jechuudha. Eh waan gartee gaa fuudhee ilmaan bira geesseef sangaa waan inni dalagee hin beeku jechuudha. Akkasuma na dhibde. Achirra dhaabbadhee immoo tana keessa wanti adda naa bahe hin jirtu. Maal yaade? Maal yaade? Qaxxaansaa Jecha maali? kana immoo dhiiroo namni gartee haxateen kun eenyu jeetiin hogguu yaadu jechuudha. Wanni namni waan san dalage Zakkoodha. zakkoo waan san dalage jechuudha. Hin beektu ati. Waa garuu bikka sanatti gaa obboleessaa bilisa baasu deemuu waa obboleessaa miidhuu deemuu tuni garuu guyyaa gartee dubbii itti gartee deemnu sun galma nuu geesse nuufillee ifa taati. Nuti waan barbaannu dhimma keenya galmaan gihachuu jirraa. Musiibuma gubbaatti gabbuu taafirraa eegani malee ilmoo maali edoo ilmaan keessanuu achiin baane durattu waan isaanii dhufu ni beekani. Hin beekan. Akkatti bulu beeka malee akkatti oolu ni beekaa Hin namni. beekan hin beekan dhuga. Hin beeku. Tanaafuu ati ilmaan baafachuu dadhabee. Maal xiqqashoodha dila kana guutuu wanni isaan haasawise hin jirtu. Faayidaan qabuu fi dila kana wanni dhimmiti isaan haasawise hin jirtu. Waan nuti irra jirruu fi waan nuti dalagu jirru firraa beekan hin beekan. Tana jetteetu ati wahuma takka abdii hin murin. Zakkoo taati dhimma hoggu duraa maaltu na yaadda isin maali? Waa takka takka ta zakkoon nu wajji beekuu jiraa beeki sirrii. Hangaaniif sirrii san karaarraa kochiifna saniis. Yaada sanis dirqama jijjiiruu qabna waan zakkoon beeku san. Ee bar nuti dhuga baanta waan takka tani argee dadheera amma na jijjiirti. Zakkoo dura duraan iccitii duraan inni isa wajji beeknu san ni jirti jechuudha. Nuti immoo wanni hangana turreef waan biraatii miti. Eh? Narra Iccituma deemte gartee zakkoo. zakkoon gartee duraan wajji qabnu sana tana gartee karaarra mamaysineeti yaada keenya jijjiiruudhaaf bikka san dhaynee gartee ilmaan baasuudhaaf gartee irraa ta'a karre malee Irraa turre malee jechuu wayya. Eh? Nuti immoo waan nama gartee ilmaan baasuu dadhabee bikka tana gartee ilaa guyyaa har'aa as hin jirru jechuu wayya. Abdi sirraa gabaabse ati tarkaanfii furattee hallayyaa taatus dirree taatus itti if darbuu qabda ta si booda darbamtu ana geelee tiyya. Ta bakka saniin maas akkaataa hunda kaate na naaseessin wanni hundi qophooytee jirti ni Haajaa beekta. sirrii eh. Qophooytee jirti wanni hundi jaa'isa. Ati lamaffaan dhiitamnaan ilmaan kee ni baha. Sadaffaan juwaadeen if harka naqa. Hangaan juwaadee if harka naqee isaan adda kochiisu takkatti zakkoon waan inni fidu hoggaasiin laala. Zakkoon waan inni fidu bar takka numa hin jirtu. Nuti yaadni gartee iccitii duraan qabnuus jalaa jijjiirree jirra bar amma. Jalaa Sanni jijjiiramte. jijjiirree jirra. Waa hedduu abdi ta zakkoo irraa barree jira waa hedduu waa meeqaan tam. Ilma namaa kana beeki hedduu dubbachuu dur irraa dhageeffachuu bareedaadha. Ani immoo waa meeqa taniin sakkoo irraa baree jira. Bes irraa barre sanillee maashaallah rabbi wali nu fide irraayillee barre hiccitii meeqaan tamiin isarraayillee bare tanaa jennee wanni if booda deebinuuf hin jirtu sirri hiccitii teenya quba qaba jettee if booda hin deebi'in. Gaafa meeqa beektaami kan nuti gartee as baanee waa takka naaf ni beektaami guyyaa gartee isaa wajjin adda baane naaf inni bar deemneeti gartee haxxuma inni gartee silaa itti deemee gartee Saa bakka hojii inni godhaa dhaquus turtanii mi ati bakka waan inni kana dhaquus hojii bakka hojii bakka gartee inni beektanii. deemus an bar irraa fixeetiin jira siin jedhe bareetiin jira Eh, jechuudha. ni beektaami dirqama nuti kaayoo teenya galmaan gihachuu qabnaa. Dhageessa guutuu tokko hogguu ooyiruu akaafu bar nama tokkootu darashaa waan takka gartee godhaaf kaan jalumaa qaba hubadhu garuu immoo nuti gaa majmu'a tokko keessa bikka takka teenyee nu lameen gartee daawaa isinitti hin baanu jeetti use malee ani tan amma Yoo dhugaa dhugaa gartee taniin sirraa dhoyfadhu jiraatte hin jirtu jechuudha. Maaliif jettee na gaafatte jechuudha. Ani imma zakkoo jala deemeetiin waa hundaa'u irraa fixeetiin jira asiin jee bar. Na amanta moo na amantu? Na amantaa Siin miti? amana abdi. Ani jara kanaa miti. Jara gartee taa'ee gartee nasiiba nama laalatti jiru kanaa miti. Isaanii mi abbaa fedhee jechuudha irraa hin dalaga. Taakaji akkamitti irraa dalaga? Gurbaa jala deemeetiin waa hundaa'u haxxii. Laal harka galfadheen jira jechuudha. Hulee inni deemes jala deemeetiin Zakkoo hunda dhufeetiin jira. zakkoo halaqa Ilaa isaa gartee guddaa hanga siimu. ilaa hanga gartee inni harka namaa deebi'ee gartee eh eh lafaa ka'u takkatti jechuudha. Namni gartee isa lafaa ka'u takkatti wallaahi jawaadee irraa hin dalagaa biraa hin dalagaa. Ilaa hanga gartee inni mataan isaatuu gartee eh waan biraa ta'u jechuudha. Ila hanga maraatuttu juwaadeen har'a dhiisi narraa dalagaa. Zakkoos nama isarraa dalagee isa harka kannisiisu na harkaa qaba. Geelee tiyya zakkoo namni isarraa dalagu. Zakkoon gocha inni godhe guutuusaa ka irraanfannuus itti hin fakkaatin nillee dhiisuufillee hin jiraannu. Zakkoon hangaanii fi inni gad taa'ee dhiiga booyu takkatti Numan dhiifamu zakkoo waan geelee tiyyaas asii sobee atiis asii sobee muka gowwaa irratti ani mee achittuu na dhiisi dhimma narraa hin qabu dhimma irraa hin qabu. Saba geelee tiyyaatiin wali dhufne dirqama zakkoon har geelee tiyya harka seenee irraa kafalu qabdi. Zakkoo maali bakka takkatti kanan isa hubbanaa kanne. Akka inni waan takka harkaa hin qabne Haa beeka. galatoomu. Wanni hundi nu Haa harka galatoomu. jirti. Tun icciti laal. Ammaan Tana tana icciti harka waa'ee keessa waa'ee jiru. kubbaadhaa icciti. Habba gasii kanne tolchee bagasii kanne. Garuu immoo inni tana waa tolaaf deemu, tolchaaf deemu, waa balleessaaf deemu, obboleessa isaa kaariyyuu deemu bikka tana San isaafuu dhimma addaan hin isaa galle. isa Isaafuu hin laalatti. galle tana. Dhimma isaa Isaafuu hin galle. isa Eh? laalatti. Maanoo gartee tuqeetuma eh? Tapha gartee kubbaa miilaa tan ifitti namatti ni jeeti ifitti ni zakkoonis wanni sana booda inni deebi'ee ifitti hin jirtu hin jeefatu nuti bara Waan takka barree fiduu isarraa hin barree danda'u, waan takka fiduu wanni takka danda'u. isa inni fiduus hin jirtu matumaa gaale Soddoottan kee lameen isin dhiiftanillee annuman dhiisu dirqama qixaaxamuu qaban. Guyyaan- Maammee maammees maaliitiin qixaaxa? Waan obboleettii tee fuudhee ilmaan isaa ilmaan gubbaa geesseef abdi dirqama ati if kanni ilmaan kee baafadhu siin jee obboleettii tee akka danda'u tasgabbeessu qaba malee fattaalummaadhaaf fuudhee obboleettii tee achi geessaa saniifuu naa qixaaxuu jiraata isa. Isa baantaame Ee naa qixaaxa maammee. Qixaaxxiin isaanii bar mudhii gad awwaalleeti isaaf zokkoodhaas jawaadees jechuudha bikka takkatti isaan garsiifna ni garsiifnaa ni garsiifna tana. Wanni jennee Garsiisu- nuti jenne bakka ta'uu qabdi ta'uu qabdi dhibbaa dhibbatti taati jechuudha. Dirqama waan jenne san yoo godhu ani akka mataa kiyyaatti godhuu baannaan muraa mataa kiyyaa geelee tiyyaas amma abdiin irraa qaba ni gooti waan jette san amma waan san maaliif fi dirqama gaanii fi waan hin deemeef tani galmaan gahuu jette hin dhufuu jettee na diddemma hangaa waan san bilcheessu takkatti waan waliin quba qabnu san ni beekta ati mayi waan san hangaan galmaan gahu koottuu mee arra jennaan hin dhufuu geelee tiyya hangaan dhimma san galmaan gahu takkatti galgaluu alamumarraa dhawwaaquun faayidaa maal nuu qabaata jettu taate geeleen tiyya. Akkasumaan Arrabni dhugaatii. gartee mataanii iffaarsuudhaa fi ifdhaaduudhaa fi hayyummaa nama godhantu jechuudha. Booda immoo akka gartee biibbiitti qubaan gartee qubaan namaa teesse jechuudha. Abdi waan Dhiirummaan takka gartee arraa waan sana booda takka hin hafuuf teessi. waan takka hin sodaatin nuti dirqama kaayoon teenya galma geessii muraa mataa keetii kaayoon tee hanga galma geessi takkatti if booda hin deebi'in ilmaan keeti jettee bakka san dhayite taanaanoo waan feete taatu tahammiladhu. Amma Dhageessaa? hin tahammilanne. Qabsaawaan ni kufaa, Qabadhu. qabsaawaan ni kufaa, qabsoon itti fufaa jedhan. Tana keessaayis waan takka dhiyoon siime jechuudha. Nu keessaa namni tokko kan yoo kan wareegamu ta'es nama kanaa wareegameettee as deebitee reeffa yoo na wareegame ati wareegamtuus an reeffa keessatti jedheetiin jechuudha. Galmaan gahee waan gartee kaayoo deemuu san gartee hanqaa harka galfadhu jechuudha. As deebiis na awwaalu jechuudha. Nama kan yoo amma yoo an kufees harka keessatti jechuudha. Reeffa keessa maratin hanga gartee kaayoo ta'e san galmaan geessu. Dhugaa keeti jechi kun bareedaadha dhaamsa walii kaa'uun bareedaadha. Nuti immoo tana keessaa hin jirru waan barbaannu san gihachuunii malee tana keessa hin jirru. Maaliif abdi jecha namaa dila kana ba'achuu jirra. Abbu toltuu haasa'e abbu hamtuu haasa'e dhimma mataa isaa isan isa laalatti an hangan takka waan takka nana doochitu amma jechii namaa kanatiin. Xuriin Akkana qaama keenyaa tun eega gartee ilmaan kiyyaa wajjin adda deemne takkaa hin dhiqanne. Nama silaa gartee waardiyaa kaatanii waardiyaan tun gartee diina keenya nurraa itti ittii jedhanii gartee ta'anii gartee ma isaan itti gartee amanee ta'anii jechuudha. Eh? Fiishaan gartee afgoomtee gartee darbamsisan isaan qirqir gootee jechuudha. Takkatti gubbaa Egaa meeratte gubbaa meeratte isaan kana waliin dhoyte jechuudha. Akkasi gaa. Isaan waliin dhoyte jechuudha. Akkasi gaa. Garuu nuti nama doofaa nama gartee aqlii hin qabne nama gartee bikka irraa ka'ee gartee bikka itti deebi'u hin beekne hin taane jechuudha. Nuti immoo Abdi. wanni godhaa jirru Kaayoo ta'e namni dubbiin sin afaanii beeku. miti. Afaaniidha dubbiin afaanii miti. Waan takka namni taa'ee karoorsee jechuudha. Akka karaa itti deemtuu fi karaa irraa baatu godhattee lafa godhattee jechuudha. Bikka seentee bikka irraa baatu godhattee itti deemta. Moo ummanni keenya hedduun kun gowwaadha ilmaan isaatu baafatu hin beeku ta'eetuma galtee afaan bana beela keessa taa'aa Ilma jedhanii namaa jiran. duratti gawwaa fakkaadhu ilma namaa Garuu duratti gawwaa gooliin takka fakkaadhu. dhageessaa gooliin takka darbamte isaan kirkir goote jechuudha. Takkittiin akka dachii goote na Isaan kirkir goote garuu gaafa gartee gooliin lammaffaa darbamte. Bakka itti dhaabbate siimuu gooliin juwaan Manni kun gartee jubaan gadi citeeti hudduun gara gubbaatti mataan kara jalatti deebi'ee Gooliin takkittiin waan fidde siimuu awwala juwaadee irra meerattee meerattee juwaadee irraa kuttee firii irra meerattee caalaa irra dhaabbatte. Gooliin takkittiin lamaffaan waan isaan godhuu ta'isu ni arkan. Jarri maal godhu jiraa? Namni akkana nama godha jee ol hin ba'u waan nuti dalagu jiru namni nu beeku hin jiru. Dhimma keenya maaliif nuti kun nama wareegamaati akkana nama godha jennee dirqama lubbuu teenya kanninee wareegamaaf deemu jirra. Waan namaa himnu mitiisi. Wareegama keenya gooneetuma galmaan geenye garsiisuu qabna. Nuti Dirqama. haaroo arrabsanii hafe nu faarsus garuu kaayyoo teenyaa fi gartee Galma cimina keenya keenya galmaan itti gahachuu galmaan qabna. geenyeeti Dirqama. warrooma nu arrabsan kanaafuu booda gartee akka deebi'anii gartee nu faarsan san gartee ajaa'iba tokkoon itti baanee Yaa gartee itti mul'isu teenya uummata kana. Faaruun jaalatin arraba namaa jaaladhu. Ka arra si arrabse boru si ka arra si faarse boru si arrabsa ilmi namaa. Hin jaalatin ilma namaatirraa faaruu. Inuma ilmi namaa na faarse jetteetis hin gammadin yoo si arrabse faa gammadi. Hin barbaadin jaalala ilma namaa. Nuti kaayoo teenya galmaan gayachuu bichiidha malee ilma namaa dantaa isaa namaaf hin jiraattu sin jechaan jira yeroo dhibba jecha kana dantaadha. Kaayoon teenya nutin ilmaan kee baasuu if kanni atin if kanni anaa si booda jira sin jeen jira. Sii galte akkuma feete taanaanu si boodaan jira abdi. Geeleen Nuti tiyya bar ni jirti. dhageessa. Osoo gartee amma sii hin taane jechuudha. Bar nuti kadhii teenya lafa goonee jirran sin jedhe. Kanaas Qophoolte kanaas hin gaa jedhe. eenyuuf himta sana Feeruu qophiin nuti. teenya waan nu hojii jiru nuti haa gawwaa fakkaannu haa donqaa fakkaannu haa uma feetee fakkaannu haa fajaajaa fakkaannu bas maanoon teenya gudhootee arkan waan isaanirra dhufuu jiraatu. Maanoon lamaffaa gudhoote maanoon lamaffaan isin fiduu jiraattu haa arkanii. Maaloo lammaffaa moo? Katakkittiin turuu isaa akka kirkir goote lammatanyaa darbamnaan eh? Saarukuma gartee gaafattee baharra darbamee gartee addunyaa guutuutti gartee roraasee san gartee san ta'uudhaaf malee wanni takka ta biraan hin jirtu jechuudha. Ganaadha. Gana ammallee hin geenye amma mataan mul'ate malee ganaadha. Achi hin baane guutuun. Fiishkaa takkitti fiishkaan takkittiin afuufni uumma ni geessi. Amma kubbaadhaami talamadaatti naqamnaan arkuuf teesse waan isaanirra ga'uu jiraatu jabaadhuu dirqama if kanni ilmaan keetii jii eegasi xalabataniifuu. Na xalabadaan haala wasahala niin jira kunoo nin jira nin jira ati garuu wannin siin jedhu iccitummaan gartee asii masan qofti numan hin Iccitiin dubbatin hin baatu. abbuma fedhan yoo obboleettii teete wajjin dhalatte gartee biyyarraa kaatee dhuftees itti hin dubbatin hanga gartee nuti hulee gartee Ani maaltu deemuu san sakkatu gartee jira guddaatu bakka takkitti zakkoon beeku san akkami jijjiirraa jee yaaddaa'u jira sunillee jijjiirranni amma jijjiiramtee miti kaayoon takkittiin zakkoon nu hojii beeku san beek zakkoo jechuun khaxiiraa Zakkoon kadiira. Soddaa kiyya Zakkoon jees keessaa kadiira. hin Jala baasin je. musiibaan soddoottan kee lameeni abdi. Wallaahi wanni takka soddoottan kee lameen qarqara isaan bahan baate taanaan wallaahi lubbuu teeti waaqi yaame Yoo isaan lachuu walii Qarqara deebi'anii isaanii. dhageessa yoo isaan lachuu walii deebi'anii jechuudha. Eh? Huccuu ofirraa baasanii jilba kiyyaa fi gartee eh? Miila kiyya gartee gama jala kana dhugatuu baatan eh? Abdii kijibaan maal jijjiirti? Jaartiin Walii gartee na tee tuffadhu hin jaartiin jedhu. tee miskiina zambii hin qabdu obboleessa keeti fattaalli guddaan obboleessa siiti obboleessa keetiin jaama obboleessa hin qabdu ati fattaalli guddaan fattaalli san hoggaa obboleettiin tee si harka deebitee siif ilmaan keeti jechaatan hoggaa innichi sii dhufe ati qixaaxu baattu naa qixaaxama.